أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة سورة الانفطار جامتي إسين سورة مكية إيغا سورة النازعات تيبوته آية إسي آية 19 كلمة سي كلمة 80 حرفين إسي لا حرفين 327. دوبا معنى نسيلا إذا السماء انفطرت أقول سميم دوته وإذا الكواكب انتثرت ملائكان الرابو داف جتشا وإذا الكواكب انتثرت أقول سمين أرجي سميلا هرشاته وإذا البحار فجرت أقول باري وليا فمي بارة تقوته وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت أقول قبرين غرقل فمته علمت نفس ميتا خيس جرو خيسا باسو داف جج يلي قباته ججو علمت نفس جوابني زادا خنا لبون شفت بيته ما قدمت وأخرت وان جرو إسي خيسد دلائده دبر في وما خرتي وان بودان ستي خراغوتي برادم تس بيته نمنخو والا مقباتشو قبجن تدبر فتو في تلقسي برادم قباتشو قباجن تلقستون إمتا سنة قولي من سنة سنة حسنة رسولي جللا yoo hamtuu karaa gootes akkasuma yoo toltuu karaa gootee biraa deemtes sawaabni waan sunii hanga guyyaa qiyaamaa sumaaf deema lala. Amma namni tokko ilmii nama barsiise ilmii sun deebaniitti ilmiin sun deemti kaan kaan barsiisa kaan kaan barsiisa hanga guyyaa qiyaamaatti sawaabni sumaaf deema sawaabni karaa godhe sunii. Yoo bishaan tokko baaftee makka namni dhugu gootees yoo nifi masjida jaartees yoo madrasaa tokko jaartees akkasuma waan keerii hunda karaa gootee biraa deemtee akharatii keessa seena jechuudha. Duuba lubbuun cufti beeyte waan jiruu isii keessatti dalagattee dabarfattee fi tan karaa gootee biraa duutees beeyte. يا أيها الإنسان يا المنما ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم ربي خي أرجا خنا الرمال ما صدقي الذي خلقك ربك الكريم ربي خي أرجا خنا الرمال تصدقي الذي ربي كيسنو خلقك خسن أومي بشام منيجي سنرا سيومي نما خسي ربي خي خنا رامالت ما صدقي فسواك فعدلك فسواك خول سكتيس نما قوتو رقيو خارق خوابيخ خميل لسا والقطاع خارق سا والقطاع خسقولي فعدلك ماس خان سدريرس أكهريت هركان كلافسن أوفين ميلان سي أوفي رابطة خي خسدريرس ربي خي خنا رامالت ما صدقي في أي سورة ما شاء ركبك في أي سورة ما شاء ركبك سورة فلخيسة كسئو ملالا سورة نمما سيمرتي قسلا وفل ورابيس سيقول يوفل هري سيقول يوفل جيدلو سيقول سورة فلخيسة كسئو مي. Rabbii kee kanarraa maaltumaa si dagee? كلا. Dhorkami dagamiinsa kanarraa yaa ilma namaa. بل تكذبون بالدين. Balii waa akkasiimi dubbiin, tukazzibuuna biddiin, isin jazaa guyyaa qiyaamaadha, namni waan dalageen galata galfamu guyyaa qiyaamaa ni kijibsiiftan. وإن عليكم لحافظين. Haala maleeykaan isin eeydu, ta dalagaa teeysan eeydu isin irra jirtun. كراما كاتبين. Kiraaman gurguddoo kan ta'an maleeykoonni sun, kaatibiin, ammaas jecha keeysanii fi dalagaa teeysan kataboo kan ta'an. يعلمون ما تفعلون. Ya'lamuuna, ni beekan, maa tafaaluu, waan isin dalaydan, waan isin jettan ni beekan. Abal waan akkanaa dalagaa, abal waan akkanaa ja'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka tanatti dalagaa bicha qobxee salaadha. Ya'lamuuna maa tafaaluun ji, waan jettan hin jenne. Rabbiin wanni Rabbiin fi'ilii bakka tanatti dubbiin qobxeeyseef isiitu jecharra hedduu jallala. Jechi kuni takkee dalagumaan fedhameeti dalagaa jala seena. Waan takka dubbattee faadha dalayda. Tanaaf jecharra dalagaa hedduu jechuu fi ya'lamuuna maa tafaaluuna jee Rabbiin. إن الأبرار. Inna al-abraara, Rabbiin ya'lamuuna maa tafaaluun, inna al-abraara, duuba warreen gaarii dalagan لفي نعيم. Qananii keessatti ta'uudha jedha, qananii guddoo, qananii jannataa taate keessatti ta'uudha jedha. وإن الفجار لفي جحيم. Warreen ammoo badii dalagan lafii jahiim, ibidda qabataa keessatti ta'uudha jedha. يصلونها يوم الدين. Ibidda sun ni seenan jedha guyyaa jazaadhaa lala. Guyyaadhaa namootu galata isaa galfatu, guyyaadhaa namuu galata isaa galfamu, guyyaa sun seenanii. وما هم عنها بغائبين. Yaslownaa kun haala goonaa asirita, haala goonus ni ta'a. Lafii jahiimeerra, jahannam keessatti ta'u haala seenaniin jennaan. Aya. وما هم عنها Duuba بغائبين. Isaan ibidda sun irraa waa fagoo hin taane jedha. وما أدراك ما يوم Irraa الدين. Ibidda san isaa deemuu hin dandeenye. Ibidda sun taa'uudha jechuun guutuu takkallee. Inna wamaa adraaka maa yawmuddiin. Yaa argamaa kiyya, guyyaa jazaa kana maaltu si beeksise? ثم ما أدراك ما يوم الدين. Eegana ammallee guyyaa jazaa kana maaltu si beeksise? يوم لا تملك نفس Guyyaa lubbuun takka hin dandeenye jedha. لنفس شيئا. Lubbuu takka waa takka godhuu. والأمر يومئذ لله. Amriin guyyaa sun rabbumaaf jedha. Kunoo guyyaan jazaadhaa guyyaa kanaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Nafsuun duraa nafsee muuminaati. Nafseen boodaa ta kaafiraati. Guyyaa lubbuun muuminaa lubbuu kaafiraatiif waan takka godhuu hin dandeenyedha. Muuminni immoo muuminaaf godhuu ni danda'a. Ibidda keessaa deemaa baasaa jeeniitu rabbal aalamiinni rabba kadhatanii akkasin rabbi sababaa suniin kadhaa isaanii sun qeebalee fi ibidda keessaa baasa. ويستجيب الذين آمنوا ويزيدهم من فضل. ربي مكبرات سما سكن جد دبته نمغا ربي امنه غيا سن ربي ني خبجا magantaa isaallee ni qeebala. Ibidda jahannam keessa dhaqanii akkasii ibidda jahannam keessaa guuranii baasan. Ormaa wajjin salaatan, ka wajjin soomanan jechuudha. Kanaafuu nafseen duraa nafsee nama rabbi amaneeti. Nafseen boodaa ta kaafiraati. Muuminaa kaafiraa homaa godhuu hin dandeenye malee muuminni muuminaaf godhuu ni danda'aadha. Haya. بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. ويل للمطففين. Suuraan tun ammaa suuraa taxfiif jaamti. Suuratul mutaffifin, Suuratu Tatfiif illee ni jedhamti. Eega Suuratul Ankabuutii buute Makkaa Madiinaa jiddutti. Nabii keenya godaannarra jiru, karaa deemuu jiran buuteeti Madiina guutamte. Isin tun isiin amma makkiyyaas, ormi garii madaniyyaa illee jedhan. Muqaatilfaan ammoo akka jedhu isiin awwala suuraa Madiina buuteeti jedhe. Eega nabiin Madiina galee suuraa dura buute jedhan. Ormi gariin Abdullaa ilma Abbaasii fi Qataadaan faan isiin madaniyya jedhan, ayata 8 malee. Ayanni 8 isiirraa Makka bu'e jedhan. Ayannis ayata 136. Kalimaan isii kalimaa 199. Harfiin isii harfii 780. Cufti isii maas muhkami, naasikaa mansuuqni keessa hin jiru. Suuratu Tatfiif jedhamtee wanni yaamamteef muxaffifiina irraa fuudhamteeti. Ma'anaan isiidhaa ويل للمطففين. Halaaka jabaatte, azaaba jabaatte warreen miizaana safarri hir'isuuf jedha. الذين إذا اكتالوا على الناس. الذين isaan sunuu إذا اكتالوا على الناس ogguudha haqa isaanii namarraa safaratu يستوفون. Kan guuttatu. وإذا كالوهم ogguudha immoo namaa safaran أو وزنوهم takkaa'u namaa mizaanan يخسرون. Kan hir'isu. ألا Saniif azaaba jabaa, sharrii jabduu, halaaka jabaatu isaaniif ta'edha. ألا يظن أولئك Soormi sun hin dhugoomsu أنهم مبعوثون nuti kaafamoodha ليوم عظيم. Guyyaa jabaa sun keessa يوم يقوم الناس guyyaadha namni dhaabbatu لرب العالمين. Ajaja rabbii aalamaati lara hanga urkaan isaanirraa yaa'u dachii keessa nolluma 70 gad deemee achirraa ol deebi'ee isaan cancalu takkatti guyyaa kana ni kaafamnaan dhugoomsanii. Maal jechuun namni guyyaa kana ni ka'aa dhugoomsu waa hamtuu tanan dalagu jecha. Maaliif guyyaan sun guyyaa jabaadha. Nama firraa eeguu qaba, nama eeggachuu qaba, haqa namaa eeggachuu qaba jechuudha. Guyyaan sun guyyaa jabaa keellaa hedduu qabu, gaara hedduu qabu, qeera hedduu qabu jechuudha. كلا. Dhugaa. إن كتاب الفجار kitaabni dalagaan orma badii dalaguutti katabamtu لفي سجين. Sijjiin keessatti haala jira, dachii 7 jala. وما أدراك ما سجين. Saya argamaa kiyya, sijjiin kana maaltu si beeksise? كتاب مرقوم. Huwa maallu kitaabin marquum, bootaa kitaabni katabamu taa'u jira, bootaa kitaabni katabame taa'u jira. ويل يومئذ للمكذبين. Duuba halaakaatte guyyaa sun warra diin kana kijibsiiseef. الذين يكذبون بيوم isaan sun guyyaa الدين. Jazaadhaa kan kijibsiisan jira. وما يكذب به guyyaa kana waan kijibsiisu إلا كل معتد أثيم. Kulli nama wasanaa bee dilaawaa kan ta'e malee jira. إذا تتلى عليه آياتنا Qur'aanni keenya isarra qaraamte قال أساطير الأولين. Kuni haasawa manguddoo durattiiti jeja. Haasawa manguddoo durattiiti Nabi Muhammad walii qabatee nutti hin dhufe jaalala. كلا. Duuba dhugatti. بل ران على قلوبهم. Kallaa, dhugatti, baliin waa akkasiimi, quraanni waa haasawa manguddoo durattiitiimi, ران على قلوبهم qalbii isaanii hagooge ja. ما كانوا يكسبون. Wanni isaan dalagan hamtu, waan isaan dalaganiitu qalbii isaanii hagooge ja, hagoogee arkuu dhabee arkuu dhoorkee. Wanni imma gurraan caqasnu tun ta ijaan laallu, ta afaaniin dubbannu eessa wali qabamti? Uddisii qalbii. Dhalamma bakkitti wal giyan qalbiin tuni saafi akka birillee tana lala waan ijaan seenu ta gurraan seentu ta afaaniin seentu ta funyaaniin seentu tuchitti irra walii qabamee dukkaneessa akka goshaasha birillee kana lala. Duuba qalbii isaaniiti wanni isaan dalagan agooyitee arkuu dhaban malee quraanni waa haasawman guddoo durattiitii miti jechuudha. كلا Dhugaa إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Ormi kun rabbii isaanii irraa guyyaa boroo hajjabamoodha jedha. Arkuu hin danda'an. Akkuma irra diin rabbii ijaa hin arkin guyyaa boroo rabbii isaanii arkuu hin danda'an jechuudha. Bar guyyaa boroo muumintawwan qananiin isaanii guddoon fuula rabbii isaanii keessa laaluudha laala. Nama guyyatti oggumeeqa deebi'ee ilaalu fuula rabbii isaa. Isaan guyyaa sun rabbii isaanii irraa hajjabamoodha. ثم إنهم لصال Eeganaa isaan ammaas الجحيم. jahannam seenoodha jedha. ثم يقال Eeganaa isaaniin jaama هذا الذي كنتم به kun تكذبون. Ibiddi kun ibidda gaafa addunyaa jirtan kijibsiiftan janiin. كلا Dhugaa إن كتاب الأبرار kitaabni dalagaa warra gaarii dalaguutti katabamtu لفي عليين. Illiyyiin keessa ta'u jasamii torban keessa. وما أدراك ما عليون. Illiyyuun kana maaltu si beeksisee argamaa kiyya? كتاب Huwa مرقوم. mahallu kitaabin marquum bootaa kitaaba katabameeti jedha. يشهده المقربون. Kitaaba sun bira ni dhaqa ormi rabbi fid dhiyeeyse. إن, Muqarrabtoonni إن الأبرار duuba warri gaarii dalagan لفي نعيم. qananii keessatti ta'oodha jedha. على الأرائك Siree irratti ينظرون. ta'oodha. Haala mootummaa rabbi isaanii kan ilaalaniin تعرف في وجوههم duuba fuula isaanii keessa ni beeyta نضرة النعيم. Ifina ni'imaadha lala. Oguu kan ilaalte namni kun qananii keessa jira fuulumaan beeyte jira rabbiin lala. يسقون Ni obaafaman من رحيق مختوم. Farshoo laamamtuu taaterraa. ختامه مسك. Miqimamni farshoo sunii miskii kan ta'e jalala. Miskiin gaa miskii tanaa miti beek. Miskuma haa ta'u malee mutashaabii akkanumatti itti amanna malee miskii tanaa jennee murteessuu hin dandeenyu beekaa. Kitaamuu jechuun maanaa sii maal ta'a? Hambaan isiidhaa miskii kan ta'edha. Cufeenes. Hambaan isii. Yookaanoo qimamni isii miskii kan ta'edha. Wanni isiin goodamtee yoo jennees mata maanaan وفي ذلك duuba ni'imaa amma dubbanne tana arkachuu keessatti فليتنافس المتنافسون. Warree wal doggomanii carraaqqatan haa wal doggomanii jara bilala. وفي maanaa ilaa ta'a wa ilaa zaalika goona. Kunoo gama qananii amma dubbanne kana warree wal doggomanii carraaqqatan haa wal doggomanii jechuu tamaanaan. ومزاجه من تسنيم. Imamni farshoo sunii laga tasniim jenirraa ija. عينا يشرب بها المقربون. Aanii eynan laga kanatti niin fedhe je tasniim kanatti laga warri rabbii fedhe isarraa dhugu sunitti hin fedhe je. إن الذين أجرموا Ormiin badii irra dawaaman كانوا kaan ja من الذين آمنوا orma rabbii amane يضحكون. Irraa kakoflan lala. وإذا مروا بهم Ogguudha orma kanat dhufan يتغامزون. Ijaa waliin dubbatan ja lala orma gowwootti tokko janiiti orma beeyne orma dalagachuun beeyne orma kanaa janiiti ijaa waliin dubbatan jalala akkanama ifii waa beeku kammoo wallaalaan horiirra wallaalaadha horii citaa dheedurra wallaalaa isaan ta'e lala. وإذا انقلبوا Ogguudha deebi'an ammas إلى أهلهم gama warra isaanii انقلبوا فكهين. Haasawa muuminaa kanaan qananiyaa galan jalala eegaa si hamatan hanga mana dhaqanii orma kana orma kana. Jedhanii haasoo isaanii kanaan qanani'aadha foon isaanii kana nyaachaadha deebi'an jedha. وإذا رأوهم Ogguudha orma rabbii amane kana harkan ni قالوا jedhan jedha. إن هؤلاء Orma kun bar لضالون. jallatoodha jedhan jedha. Nabi Muhammad jala deemuudhaan. Nabi Muhammad qabanna jedhaniiti karaa isaa jala yaana jedhaniiti orma jalloodha jedhan jedha. وما أرسلوا عليهم Duuba orma kanarra waan argamne jedha. Haala حافظين. eegootaani rabbiin eegaa jennee waa isaan hin argine. Maaltu isaan naqeedha? فاليوم الذين آمنوا Duuba guyyaa har'aan tanaa kana jaa rabbiin guyyaa qiyaamaa. Har'a orma rabbi amaneet من الكفار kaafira يضحكون kofla jaa. على الأرائك Siree irratti ينظرون. haala mootummaa rabbii isaanii kan ilaalaniin هل ذوب الكفار akkana haala waliin ji'aniin isa kaafirriin galateeffamne ما كانوا يفعلون. Waan addunyaa dalagan akkuma isaan gaafa sun koflanitti nuti ittiin kofalleehi akkana jenna lala harki farqa walli qaabar akkuma isaan guyyaa sun koflanitti nutis itti kofalle jenidha yookaan jechi jecha maleekaa ta'a maleekaan ni jettiidha hal suwi wal kuffaaru maa kaanu yafaaluun isa kaafirriin galateeffamne waan addunyaa dalagan galateeffaman jechuu ta'a. Achirra bullaaya.